Boruu koo yaa jabaa isa har'amuutu, yaa abdatamaa koo kan har'anaaf caaltu, barmeeqa dhalatte, maalfaa baattee dhufta, dhugaa kee ni yaafadhaa mee akkamfaa jirta. Tolchee si qajeelchee kan si tarkaanfachiisu, ana ta'uu beeka bocee kan si jiraachisu. Garuu immoo bifa kee hin beeku akkam akka jirtu, atis natti himtu maal akka fakkaattu. Rakkoon mana kootii inni naraa teessu siinan dagachiisu. Abdiin sirraa qabu ooleen buleen dhiisu dadhabee sin obsu. Siin si jiraachisuuf karooran baafadha, dhufuufan jarjara ni beektan an kaadha. Atis akka baha biiftuu miidhagdee mul'atta, dhufuudhaaf jarjarta nan beeka ni kaatta. Cittee dhufta luftee bobaa jalaan, tolchaa kootiin toltee mul'atta jaalalaan. Jarjara koo ilaalee ariifannaa keen madaalee, jechoota naqatee qaratee sagalee, coba qalama koo waa sitti marrabi, sitti dudubbatamee gurratti qabi. Boruu koo yaa boruu jabaa abdatamtu, isa har'a mootu kan kaleessa ajjeestu, soba haqan qaali dhugaadhaaf naa loogi. Dhara dachee kanaa walitti cagadi, faajii baadhuu koottu ishee birmadummaa, of dura mirmirsi milkii milkaa'ummaa. Karra itti cufiyyummaa salphisi, jireenya ishee dhoorkii irratti bubbisi. Gola kootti lixi qajeeltuu jireenyaa, har'aa koo ajjeesisin gaafadhu beenyaa. Akkasin dabarre jireenyi baranaa, ansin eegaa koottu balbalan siif bana. Agarta miti hirriba siif dhabeen kunoo dhaabbiin muga, hin turinna jalaa dhufa keetan eega. Jedhee siif weellisaan siif walaleessa, miixadhee miixesseen haala siif mijeessa. Gugguufa kee ilaaleen si jala wixxisa, galma kootti lixeen ixaana siif aarsa. Yaa boruu koo gaarii ta'e dabaanaaf qajeelchi, milkii baadhuu koottu gola koo bareechi. Maaloo natti hin badin har'aa koo naaf caali, jedheen si kadhadha yaa boruu koo tolii. Ati garuu kadhaa kanan beektu, dhageesseen hubattu, hiikatti naaf laattee turii dhufen jettu. Kadhaa koo achi dhiistee waa'ee kee dubbatta, osoo hin jiraatiin jireenya kee natti himta. Mataa kootti muuddee dhugaa natti dibda, gurra kootti sustee keessa kootti jigda. Ani dhufan oolu dhalachuun koo naaf yoo ni feeta ta'e akkan tolee dhufu, kulladhee miidhagee akkan argaa tolu, anaa koo qajeelaa yoo feete ilaaluu. Argaa keen madaali mul'anni kan qalbiiti, ija keen ilaali achi fageessiti. Sitti himaa ka'e hin taa'in deebitee, deemsa kee eegali hin deebi'in sodaattee. Har'aa kee baattadhu ka isa qabadhu, isumatu anumatu isa kunuunfadhu jettee natti himta. Yoo feete immoo hin boonta, har'aa koo akkan jiraadhuuf karaa natti akeekta. Yaa boruu koo edaati kan jirtu har'uma kana keessa, isatu si murteessaa si'itu isa jabeessa. Abbaa keettu har'a isatu si dhalcha, jiruuf jireenya kee har'atu murteecha. Waa'ee kee yoon baruu boruu ati lafa, guyyaan har'aa kunis ilma kee hangafa. Abdii baattee deemta adda ta'uu feeta, dhimma biraa dhiistee har'aa safeeffatta. Yaa boruu koo edaa har'a keessatti boruun abdatama, abbaan mirgaa har'a isatti jiraatama. Qabeessi qajeelchuu dhayeessi kabeelchuu, har'a taangoo qaba akka fedhe si tolchuu. Kanaaf yaa boruu koo har'aa koon qabadha isattan hirkadha, dhaabbannaa koo tolcheen si'in si waammadha, abdii sitti laadheen har'aa koo jiraadha.